Manchester City leenjisaa gameessa maqaa guddaa qabu gadaa Pep Guardiola jalatti yeroo 5 waancaa Carabao injifateera. Liverpool seenaa dorgomichaan yeroo 10 shaampiyoonaa ta'uun kilaba hunda caalaa milkaa'eera. Manchester City yeroo 9 shaampiyoonaa ta'uun sadarkaa lammaffaarratti argama. Tapha staadiyeemii Wembleytti Manchester City Arsenal mo'ate irratti wayita Manchester City goolii jalqabaa fi lammaffaa galchan Pep Guardiola gammachuun guutame burraaqaa ture. Leenjisaa jabaan waancaa gurguddoo hedduu mo'ate argee akkamiin waancaa Carabao fanga kana gammachuun burraaqaan gaaffii namatti uumuun oolum. Injifannoo tokkittiin kun garuu leenjisaa kanaaf fiikoo danuu qabdi. Pep Guardiolaan taphichaan yeroo 40 waancaa injifate. Seenaa dorgommii Carabao keessatti waancaa yeroo 5 mo'achuun leenjisaa jalqabaa ta'uun seenaa haaraas katabate. Taphichaan goolii injifannoo Manchester City lamaanuu kan galche Nico Orelis sanbata yaadannoo guyyaa dhaloota isaa kabajachaa ture. Dilbata ammoo kennaa bara jireenya isaa guutuun daganne kilaba isaaf gumaache. Dorgommii afur irratti morkataa cimaa ta'uu mala jedhamuun kan abdatamaa ture Arsenal waancaa Carabao dhabuun booda warreen hafan sadanuuf sodaa keessa waan gale fakkaata. Tapha xumuraa Arsenal goolii lama irratti galuun mo'ame kanarratti filannoo jalqabaa ta'uun carraa taphachuu kan argate goolii eegaan lammaffaa Arsenal Kepa Arrizabalaga dogoggora irra deddeebiin irraa mul'achaa tureen qeeqamaa jira. Taphichaan boqonnaan booda taphataan Manchester City Jeremy Doku taphattoota sarara ittisaa Arsenal harkaa miliquun ariitiin kubbaa ari'uutti osoo jiru Kepaan goolii isaarraa meetira 16 ol fagaachuun daangaa isaaf eeyyamamu darbeem Doku irratti balleessaa raawwachuu isaan kaardii keelloo argatee ture. Badiin akkanaa yeroo baay'ee goolii eegdota hanga kaardii diimaatti waan adabsiisuuf abbaan murtee taphichaa kaardii keelloo qofaan dhimmicha bira darbuun isaas deeggartootaa fi leenjisaa Manchester City mufachiisuus viidiyoon taphicharraa mul'achaa ture ni argisiisa. Kun ta'ee daqiiqaa 10 boodas Kepaan dogoggora uumeen ofiis qeeqnetti roobee kilaba isaas gatii kaffalchiise. Kubbaa Ryan Cherkin gara goolii Arsenaalitti dhiyaachuun qarqara mirgaan qilleensa gubbaa gara gooliitti dhiite to'achuuf salphaa fakkaatus Kepaan haalaan qolachuu dadhabuu isaatiin Manchester Cityn goolii isaa jalqabaa argate. Arsenal goolii eegaa jabaa dorgommii Premier Leaguetiin gooliin osoo ittiin galiin yookaan clean sheetiidhaan goolii eegdota Premier League England hundarra jabaa ta'ee fi dandeettii kubbaa jajjaboo qolachuu isaan jajamu David Raya teessoo jijjiiraa irra teessisuun goolii eegaa lammaffaa Kepaadhaaf carraa taphaa kennuun isaas qeeqamaa jira. Taphaan booda murtoo kee kanatti hin gaabbine jechuun gaazexeessitoonni Sky Sport leenjisaa Arsenal Mikel Arteta gaafatan. Innis lakkii hin gaabbine jechuun inumaa gara fuulduraa Kepaaf carraa akka kennu barbaadu sime. Kepaan tapha kanaaf nama madaaluudha kan jedhe Artetaan dogoggorri qaamuma kubbaa miilaatii namni kamuu inuma dogoggora jechuunis dubbate. Morkichaan ga'umsa gadaanaa agarsiisanitti garuu gaddu hin aalle. Arsenal tapha xumuraa Carabao mo'amuun booda tarii mo'amuun dursummaa isaan Premier League irratti qabaniifis balaa ta'a laata yaada jedhu irratti xiinxalaan ispoortii Sky Sport Jamie Redknapp leenjistootaa fi taphattootas mariisisaa tureera. Wayita Arsenal garaagarummaa qabxii 9 liigicha dursaa jirutti Manchester Cityn tapha osoo hin taphatiin hafe tokko ol keewwate. Torbee 33ffaa liigichaan ammoo Itihaaditti Arsenal wajjin taphachuun carraa gaarii gara dorgommiitti isa deebisu ta'uu malas jedhame. Taphataan Arsenal duraanii Ian Wright garaagarummaan qabxii 9 salphaa akka hin taane eeruun Arsenal waan barbaadu argachuuf garuu bakka isaatti deebi'uu akka qabus dubbate. Taphattoonni Manchester City Antonio Semenyo fi Nathan Ake ammoo tapha kana mo'achuun taphoota Premier League hafan mo'achuuf ija jabina gaarii nuuf ta'as jedhan. Isin daawwattoota keenya xumurri Premier League bara kanaa maal ta'a jettanii tilmaamtu yaada keessan nuuf qodaa.